Turn it up, throw down your motherfucking door. Torbani kopi walot ega isinis warri mana keessan seesanii na daawwachaa jirtan akkasumas warri qilleensarratti na daawwachaa jirtan walaloo kiyya kanarraa akka beekumsa argattan abdii qaba. Ega ashama harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota jaallatamtoota Oromiyaa Kooflaanii Torkii qalbii du'aarsituu ummata dhuma qophii keeyyaatti nafaan turan ammas afeerraa kiyya. Ega walaloo kana ergaa isinii dubbisee isin biraan ga'een booda isinis walaloo kiyya kana yoonif isinii tole like, share, subscribe hin dagatina. Kanumaafuu nafaana turan ammas afeerraa kiyya daawwadhaa. Imala dheertuu niyaan halaalaa egeree iftuu fagootti ilaalaa mul'ata guddaaf osoo deemanii hireen ammaattee kiyyoo seenanii maal goona garuu hireen ayyaanaa maal goona garuu gololleen seenaa of duuba hin maru seenaaf dubbannaa dhaloonni haa baru irraa baratee ittiin walaaqaru irraa baratee ittiin walaaqaru. Gareen shiftootaa warri akka feetee eenyummaa jiilaa layyooma seete eenyummaa jiilaa layyooma seete. Shinnigaa irratti rakkoon mudatte bobbaa harka seenuun shiftaa harka seenuun bobbaan gufatte shiftaa harka seenuun bobbaan gufatte. Kamtu islaama kamtu kiristaanni diddarrasaasa keessan lubaanni lamatti hiriira addaa wal baasaa jetteetti baace harkatti raasaa jetteetti baace harkatti raasaa. Jiilli goototaa qarayyoon sabaa dhimmi deemaniif kan akkaan jabaa dhimmi deemaniif kan akkaan jabaa. Murtii sabaa murtii gootummaa maayyii fudhatan hadhaa du'aatis waliin dhunatan. Murattoo sabaa asaseen qabna guyyaa shinnigaa akkasiin dhabna guyyaa shinnigaa akkasiin dhabna. Dubbii eenyummaa dhaldhalootaa arjummaa lubbuu galfata gootaa. Timjii amantii wal gidduu dhiqee dhiigni oromummaa walitti xinniiqee walitti titaa'ee waliin dikaawee seenaa biqilchee gurmuu tokkummaa keenyaa itichee gurmuu tokkummaa keenyaa itichee. Abduu Tarsiimoo waadan dulloom haalaaf yeroo irratti kan hin hundoofne irbuu shinniigaa jinfuu qarrisaa gurmuu sabummaa tiiksu galmisaa falmaa biyya abbaa cimsu galmisaa falmaa biyya abbaa cimsu galmisaa. Qabeenya qaalii hundarra caaltu gatiin ni baasu homtomtuun madaaltu gatiin ni baasu homtomtuun madaaltu. Dhala dhalootaa teetiikfamaa asxaa gootummaa kee ibsamaa dhaloota boodaatti ilaalee onnataa kaayyoo masakaa irraa tolfataa kaayyoo masakaa irraa tolfataa. Utubaa lafee dhibbayyuu dhiigaa siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa siidaa tokkummaa irbuu shinniigaa ni kuufanna dhala dhalootaa galfata nyaannu galfata gootaa galfata nyaannu galfata gootaa.
Yooyaa harka fuunee akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota maatii chaayinaalii yookaan yuutuubii kiyya kana teessanii daawwachaa jirtan. Egaa qophii keenya asumarratti xumuraa hanga dhuma torbaan dhufutti walagalutti nagaan naturaan isiniin ja'a. Gufuu gaafasii dhallaa duubasaa iccitii dubbii callaa fuubasaa. Amman sacheen haa ta'u boruuf guyyaa mijateef dhaloonni haa baru. Ilaalaa yaadannoo mudannoo badduu murtii gootummaa murannoo jabduu du'a faarfamtuu kan seenaa qabdu ilbuu shinniigaa barannuun cabdu. Sullafee miti qabeenya keenya gaaf tokko nafu fuunee ol keenya. Yooyaa harka fuunee akkam jirtu daawwattoota hordoftoota keenya. Hamma dhuma qophii keenyaatti waan faana afaan kuteen jedha Oromoodhaani. Kun yakka taanaan ana yakka maani. Obboleessa kiyya obboleetti kiyya ani maal si ta'u bitaana tigale alagaan si na ositti mala malee si ilaalee darba'a. Afaan kuteen jedha Oromoodhaani. Kun yakka taanaan ana yakka maani. Obboleessa kiyya obboleetti kiyya ani maal si ta'u bitaana tigale alagaan si na ositti mala malee si ilaalee darba'a. Afaan kuteen jedha Oromoodhaani. Kun yakka taanaan ana yakka maani. Obboleessa kiyya obboleetti kiyya ani maal si ta'u bitaana tigale alagaan si na ositti mala malee si ilaalee darba'a. Afaan kuteen jedha Oromoodhaani. Kun yakka taanaan ana yakka maani. Obboleessa kiyya obboleetti kiyya ani maal si ta'u bitaana tigale alagaan si na ositti mala malee si ilaalee darba'a. Siwama hayyuun biyya halaaf keessa shaayaan Oromoon jigu tokkummaan tisa. Haawon kuni haa tufaa garaa nama jabeessiti cufa. Roorroon kuni haa tufaa garaa nama jabeessiti cufa. Ishee lattuu seenaan gootaan baddu jabeeku. Keeraan sookoo dhaloonni si yaadata baraan. Ishee lattuu seenaan gootaan baddu jajjabeekoo. Keeraan sookoo dhaloonni si yaadata baraan. Maaloo. Akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota jaallatamtoota Oromiyaa Kooflaanitoor qalbii bohaarsituu uummataa har'aan tana galmee seenaa kana qabannee isiniif dhaloonna. Galmeen seenaa kan waan isin jettu ni ilaalla.
Turn it up, throw down your motherfucking door.